namni tokko dhalaan takkee duuti akka narraa obboleettiin duutetti yaadan akka obboleettiin narraa duuti hanga beeniin sirbaan sirbu saniifuu gumaa obboleettii kiyyaa deebisuudhaaf tokkummaan jaalalaa wal qabannee gumaa obboleeyyan keenya hayyootan keenya hidhaa keessaa baasuudhaaf tokkummaadhaan waan jennu jennee hiriira keenya gaggeessinee deebuu qabna. Namni namarraa du'e hin sirbu. Saniifuu obboleeyyan nurraa du'u jiran, haadhaan nurraa du'u jira, abbaan nurraa du'u jira. Ilmoo xiqqoo ilmoo ammata 5 duratti haadha ajjeesaniiti ilmoo kophaa teessee boochi. Sa'a sanitti maaltu nu dhagahamuu qaba ilmaan Oromoo. Saniifuu abbaan keenya Jawaar Mohaammed sa'a ammaa sana keessatti maal akka isa akka jiru hin beeknu. Hedduu rakkoo keessa jira. Sa'a inni rakkoo keessa jiru kanatti nuti tokkummaadhaan deemnee waan tokko godhuu qabna. Fakkeenya goradha akka ijoollee UK'tti baandiraa isaanii gabbaasaati gacciraatiiti keenya ol nu godha. Ni dhageessaniin ol nuuf godha. Ammas waan dubbachuu barbaadu jira. Warri keessaan dhuftanii nafxanyaan warri afaan bantan if kabaja aan nama hin sodaadhu. Aan sodaa hin qabu isiniif galaa jiraami. Oromoon hin sodaatu oguu dhibbata kan isin hima. Isin qomaadhaadha qomaadhaa. Qomaadhaadha. Hai diqaalaa biyya hin qabne dhuftanii Oromiyaa irratti dhiichisuu hin dandeessan. Oromiyaan to Oromooti. Isiniif galaami. Diqaalaa yoo if kabajan if kabajuu qabdan. Yoo if hin kabajne immoo ni dhageessanii if kabaja. Warri keessaan dhuftanii afaan keessa bantan diqaalaa shanyii Minilik. Siyaasa daqaqadhattu. Hai nuti bar sadaqa hedduu isin bakka isin beektan malee abiyoot kaasawum xamanja yoo isin yaade maal sadaqa kadhatturaa isin baasne isin abiyyoo kayeessaniif sadaqa kadhatturaa isin maan baas ganama ulaa keenya dura dhuftanii qarshii takkaaf sa'a 24 iyyitan sa'a 24 iyyitan qarshii takkaaf hai isin jechuun bar likkilikii keessanii isinii maan dhaggeeffadha warra miila qullaa dhuftaniiti finfinnee kophee uffatee bar finfinneetti uffataniiti finfinnee dibattanii finfinneetti nama taatanitti deebistanii nutiin Oromoo faaraa na utalaalachu. Oromoo faaraa umaan beekan. Oromoon bar biyya ifitti biyyuma keenyatti nu gabroonfataniiti. Khabee kullee wallaalaa gootanii deebistanii geejjaanu jettanii Oromoon isinirra caalti. Nuti odoo aanaan nalaaltan kuni aanaan nalaaltan tana nagartanii nalaala asirratti odoon baatii lama hin dhiqatinin isin caala. Dhalaa nafxanyaa odoon baatii lama hin dhiqatinin si caala ani nalaaltun. Dhiqaa kiyyan geessu. Isinif ganami afaan hin banina. Qaalichi abiyoot jettan kun ni du'a. Jawaar Mohaammadis ni ba'a. Jawaar Mohaammed kana umaa hin ta'u Jawaar Mohaammed oggu dhibbata kan isiniif Jawaar Mohaammed ni du'a jettaniiti akka isin akka umaa hin ta'u namni haqarratti namni haqaaf jiraatu umaa hin ta'u nama hedduu dhumuu jira. Jawaar Mohaammed waa takka hin ta'u isiniif galaami Oromoon dhalaa deemti wal dhalaa deemti aan diidaman fidee dhufa garaa kiyya kanatti. Garaa kiyya kanatti kana caalu diidaman fidee dhufa. Oromoon jagna abbaa feete caalti. Isiniif galaa miidiyaa jara nafxanyaa waa takka hin beekne hin barattan hin dubbistan waa takka hin beektan bakka isin nyaatuma garaa keessanii qofa beektan. Nuti garaa keenyaaf hin jiraan biyya keenyaaf jiraan. Isiniif galaami Oromiyaa haadhaa seenaa guddaa. Oromiyaa haadhaa seenaa guddaa. Baadhaatus gabbatus magarsituu hunda xurii bara dhibbaa dhiigaa sirraa dhiine waa'ee gama kaanii alaabaa ol qabne gammanne bokkuu deebifanne nagaa dimokiraasii kan baruu namuma misooma barsiisaa hundiina tattama ummataa wajjin jaalaaf takkumma waa'ee jireenyaati goonee kaayyoo cima hirree galmeeffanne kaaniin abdanne Oromiyaa leellisii dagaagi jiraadhu jechuu deemna gana isiniif galeemi baandiraa keenya dhaabneti Oromiyaa jechuu deemna nuti ganaa kaayyoo guddaa qabna Oromiyaa irratti ganaa waa hedduu godhu qabna alaabaan Oromoo isiniif himaan dhagaa alaabaan Oromoo diimaa magariisaa jidduun ifa biiftuu handhuurri ishee odaa isiniif galaami garaafin jiraannu biyya keenyaaf malee lammii koo soo dhumu takkaanatiin tolle isiniif galu jiraan garaa keenyaaf hin jiraan biyya keenyaaf malee lammiin kiyya soo duu takkaanatiin tolle saniifuu ani tokko hin sodaadhu isin sanuu bar warra takkaa hudduu dhiqatee hin beene gisee nu hojii wal qixxaatan Oromoo hojii gisee wal qixxaatan xiqqishoon qaanfatanii
akkaataa hudduutti dhiqatanuun beetan isin isiniif galaan finfinnee dhuftanii waa barattan haattuudha barisin isin haattuudha isin waa meeqa hattan nu jala warri aadaa Oromoo uffatanii isinitti ni mammas warri aadaa Oromoo uffatanii baandiraa Minilik qabatan bar aadaa huccuu aadaa san eessaa akka fiddantu naagaluu hin dandeenyu huccuu aadaa san garuu eessaa fiddanii hattan malee silaa Oromoon waliif hin gurguru miti Oromoon laal Oromoon nafxanyanaaf hin gurguru waa takka saniif huccuu aadaa keenya dhiifamaa hojii huccuu teenya hin uffatina nuti isin hin feenu huccuu teenya huccuu aadaa Oromoo hin uffatina isinirraan bireetu isin hojii hin deemnu hin uffatina fakkaataa bulaa hunda hin uffatinaan isin hin jeetin jira hin uffatina huccuun isin hojii hin deemtu warra garaaf jiraatu nafxanyaa garaaf jiraatu garaa warra garaan dura bee huccuu Oromoo hin uffatinaa bakka isin Oromoo miti isin Amaara saniifuu hin uffatinaa huccuu isin iftalaa jiran hin uffatinaa nuti dhiigaan dhufna dhiigaan bilisoomna dhiigaan dhufu jira dhiigni kan akka dhangaleeti dhiiguma santu nu bilisoomsa bilisummaan ni dhufti bilisummaan warri hin dhufte jettanii yaaddan yatte jijikiyyaan ni dhufa bilisummaa moo Finfinnee irratti wal agarra ijoollee Oromoo hundi keenyaa Finfinnee irratti akkatti alaabaa keenya akkana goggoodhaan akkana tokko sodaan qabnu nuti garaattis hin jiraan biyya keenyaaf jiraan ijoollee Oromoo saniifuu tokkummaa keessan cimsaa wal jaalladhaa wal kabajaa baay'een isin jaalladha hedduun isin fedha yoon balleessis nuuf galchaa ijoollee Oromooti ijoollee Minisootaa hundi keessanuu jajjabduudha garuu yoon balleessis dhiifama naaf godhaa wayin dubbachuu barbaade saa hiriira baasanitti gabbaasanii wallee banatanii sirbisanii gizee isin akkasii sirbitan san wanni mootummaan addunyaa gizeen isin laalu waan gammachuu jirtan itti fakkaata gizee ol kaatanii akkatti lafarraa ol kaatanii wanni jettan san sirbitan waan biratti nu laalan maaliifi isaan bakka akka kijibdoota akka waa takka nurraa namni hin taanetti nu fudhatan saniifuu gizee hiriira baasan dhiifama yoon hin balleessis gizee hiriira baasan suutaan deemaa akka nama reefka qabee deemuu deemtanii taappellaa godhachuu qabdan taappeellaan warra nama du'e warra Oromoo warra dhiiga isaanii gannaqamu jiru footoo isaanii qabatanii gabba'uu qabdan footoo isaanii akka qabatanitti akka gadda jirtanitti tokkummaan jaalalaan wal jalaa jechaa waan jaamus wal jalaa jechaa tokkummaadhaan wajji deemuu qabdan saa isin wallee banatanii sirbitan san waan nuti namni nu raajuu eekakkiin dammoo gabrummaan sun nu keessa jirtu bakka waan nuti rakkanne ittiin fakkaatu saniifuu sila akkas gootanii mootummaan biyya hundaatu isin daawwata saa isin warra du'e kana suuraa isaanii qabatanii deemtan bakka dissan waan takka hedduu sagaleen keenyas nuuf dhaga'ama jeetii yaada akka makataa kiyyatti yoon togongorres dhiifamaa